Taasisuu gumii caayaan gaaddisa Qur'aanaa markazni Nuurul Islaamii. Akka naamuu ibsatuu fi kan guyyuu taasisuuf gumii caayaan gaaddisa Qur'aanaa markazni Nuurul Islaamii. Ifaan kaalama Khaaliqaa ibsuudhaaf dhufe caalamaa rakkoon argamte yoomiyyuu furmaanni isan yaalamaa akka naamuu ibsatuu fi kan guyyuu taasisuu gumii caayaan gaaddisa Qur'aanaa markazni Nuurul Islaamii. Akka naamuu ibsatuu fi kan guyyuu taasisuuf gumii caayaan gaaddisa Qur'aanaa markazni Nuurul Islaamii. Bismillaa je'een eegalaa waan biraa jechuun duratti galanni Rabbiif haa ta'u hundaafuu shukriin tasaati. Tolli nuu ibbiraa qabnu jalqabaa hanga har'aatti fayyaa fi nagayaa wajjin aduun seente nu bariiti. Galata Rabbii hubachuun naman feesisuu qaraati. Uumamaan beekuu dandeenya qabaannaan qalbii fayyaati. Taan Rasuulaan nu barsiise nu fidee aayaa Rabbiiti. Nagayaaf rahmataa hedduu naaf obsii isaan irratti. Nagayaaf rahmata hedduu naaf roobsii isaan irratti. Barnoonni ati raabsitu kan namaaf taliilchu qalbii isaan hubachuu dandeenya barannee baraaqa Rabbii. Ati barsiisaa Qur'aanaa kan namaaf kennu tasgabbii galatoomii nuuf jiraadhu yaa Ustaaz Sharaf Najiibii. Galatoomii nuuf jiraadhu yaa Ustaaz Sharaf Najiibii. Ifaan kaalama Khaaliqaa ibsuudhaaf dhufe caalamaa rakkoon argamte yoomiyyuu furmaanni isaan yaalamaa akka naamuu ibsatuu fi kan guyyuu taasisuu gumii caayaan gaaddisa Qur'aanaa markazni Nuurul Islaamii. Akka naamuu ibsatuu fi kan guyyuu taasisuuf gumii caayaan gaaddisa Qur'aanaa markazni Nuurul Islaamii. Qur'aanaan saahiba tahuun alatti jiruun bilaashii isaatu jiruu bareechaa qabaachuu qofaa mi qarshii. Haara yoomsaa jiruu namaa guyyarra sirreessu ayishii inni maanuu haala guddaa jecha Rabbi mootii arshii. Yoo Rabbiin kee si beeksise daddafiitii of dhiheessi bakka caayaa Qur'aana isaa lubbuu dafii qabii geessi. Jijjiirama gaafa gartee atuu hin dhiiftu eegasi gammachuu mi'aa imaanaa dhandhamii jiru mi'eessi. Gammachuu mi'aa imaanaa dhandhamii jiru mi'eessi. Gammachuu mi'aa imaanaa dhandhamii jiru mi'eessi. Ifaan kaalama Khaaliqaa ibsuudhaaf dhufe caalamaa rakkoon argamte yoomiyyuu furmaanni isaan yaalamaa akka naamuu ibsatuu fi kan guyyuu taasisuu gumii caayaan gaaddisa Qur'aanaa markazni Nuurul Islaamii. Akka naamuu ibsatuu fi kan guyyuu taasisuuf gumii caayaan gaaddisa Qur'aanaa markazni Nuurul Islaamii. Barattoonni lafaatiidhaan fidee arra jijjiiramaa hunoo laalii harki har'a tahanii barra ibiifamaa. Isaanis hiriyaa qaalii dubartootaati nam lama baga gammaddan jennaani guyyaan bu'aansaa beekamaa. Barattuu Najuu Mahmadii isin amiira takkaffaa itti aantuun Saartuu Mahmad beekii amiira lammaffaa. Lameen isaaniitu gammaduun mul'atee fuularraa ifaa akkuma gahee teessanii hundaanuu ta'a hangafaa. Akkuma gahee teessanii hundaanuu ta'a hangafaa. Barnoonni ati raabsitu kan namaaf taliilchu qalbii isaan hubachuu dandeenya barannee baraaqa Rabbii. Ati barsiisaa Qur'aanaa kan namaaf kennu tasgabbii galatoomii nuuf jiraadhu Yaa Ustaaz Sharaf Najiibii, galatoomii nuuf jiraadhu, yaa Ustaaz Sharaf Najiibii. Ifaan kaalama Khaaliqaa ibsuudhaaf dhufe caalamaa. Rakkoon argamte yoomiyyuu furmaanni isaan yaalamaa. Akka namuu ibsatuu fi kan guyyuu taasisu gumii. Caayaan gaaddisa Qur'aanaa, markazni Nuurul Islaamii. Akka namuu ibsatuu fi kan guyyuu taasisuuf gumii. Caayaan gaaddisa Qur'aanaa, markazni Nuurul Islaamii. Egaa barsiisuu jalqabee kaasee hanga arraa gahu, takkaatuu hifatiin beeku, qaba seenaa ragaa bahu. Tanaafuu barattoonni isaa dhaammannoo isaatiif dhama'u, ustaazaa keenya galanni isaanii bira haa gahu. Dhaammannoo isaanii anis geesse gurra keessan bira, galatoomii yaa barsiisaa, kun dhaamsa isaaniitii bara. Barattoonni keenya hundaa warra caayaa keessaa maraaf, nuuf jiraadhaa, galatoomaa, milkii gaarii waliin tura. Nuuf jiraadhaa, galatoomaa, milkii gaarii waliin tura. Nuuf jiraadhaa, galatoomaa, milkii gaariin waliin tura. Barnoonni ati raabsitu kan namaaf taliilchu qalbii, isaan hubachuu dandeenya barannee baraaqa Rabbii. Ati barsiisaa Qur'aanaa kan namaaf kennu tasgabbii, galatoomii nuuf jiraadhu, yaa Ustaaz Sharaf Najiibii. Galatoomii nuuf jiraadhu, yaa Ustaaz Sharaf Najiibii. Ifaan kaalama Khaaliqaa ibsuudhaaf dhufe caalamaa. Rakkoon argamte yoomiyyuu furmaanni isaan yaalamaa. Akka namuu ibsatuu fi kan guyyuu taasisu gumii. Caayaan gaaddisa Qur'aanaa, markazni Nuurul Islaamii. Akka namuu ibsatuu fi kan guyyuu taasisuuf gumii. Caayaan gaaddisa Qur'aanaa, markazni Nuurul Islaamii. Ifaan kaalama Khaaliqaa ibsuudhaaf dhufe caalamaa. Rakkoon argamte yoomiyyuu furmaanni isaan yaalamaa. Akka namuu ibsa.